Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan? Nagaa isanii, fayyaadha jirtanii? Ilmaan Oromoo gaggaarii gaggaarii. Egaa maashaallah, baga gammaddanii warri Zeenii fayyadamtanii, warri shabakaa Zeenii fayyadamtan baga gammaddanii. Egaa shabakaan Zeenii kan yeroo hedduudhaaf nu rakkisaa ture, amma Zeeniin karaa bareedaadhaan dhufee jira. Shabakaa akkaataa itti hidhatu kan riyaala 1, kan riyaala 3, riyaala 5, riyaala 10, 15, 20, 25 hamma 60tti karaa bareedaadhaan shabakaa maftuuxa isa banaadha. Kan ji'a tokkoof akka barbaadetti si hojjetu, kan guyyaa tokko riyaala 1n, kan guyyaa takka riyaala 3nis jira. Gosa barbaadetti, gosa shariyaan tantee qabdutti hidhachuu dandeessa. Egaa walumaa galatti baga gammadan isiniin jedha warri Zeenii fayyadamuu jirtanii. Mana miseejii teessan keessa seentanii haala kanaatiin isinii dhufa. Masha Allah, baga gammaddan isiniin jedha. Wow, waan hedduu namatti tolaati, waan hedduu namatti tola. غير محدود internet Zain. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Haala kanaatiin isinii dhufa, ilaallachuu dandeessanii sirritti miseejii mana mobaayila keessanii keessa seentanii. Wow, amma asirratti kan tokkoffarra jiru اكتبي NS 1 ارسل على 5 و 9 5 9 jedha. Na sa lakkoofsa 1 gooteeti 959 irratti ergita. Kuni ka meeqati? Riyaala takkaati. Asirratti ilaaladha. إنترنت يومي بالمحدود jedha. بالحدود 1 ريال, riyaala 1 qofaan hidhatta. Kunillee asuma irratti saa ca lakkoofsa 1 959 irratti goote ergatu dandeetta. Riyaala takkaan hidhama. Kunilleen guyyaa takkaaf مفتوح, guyyaa takkaaf banaadha. طيب, asirratti illee FB waan gootee 959 irratti illee ergite hidhachuu ni dandeessaa jechuudha. Inni gaduu kun immoo يومية يوم أسبوع, يومية, أسبوع, شهرية, غير المحدود jedha. Kan guyyaa, kan torbaanii, kan baatii tu jira jedha. Hootu kan baatii kuni kan akkamiiti? 1 شهر إنترنت بالمحدود 25 ريال, riyaala 25 qofaan hidhattaa jechuu baatii takkaaf. Inni itti aanu immoo شهر إنترنت غير محدود 25 ريال. Kunilleen riyaala 25 hidhatta. Akkamitti hidhatta? Kan jalqabaa yaa 25 gootee ergita. Kan ammoo SM 3 gootee hidhattaa jechuu. Saa maa lakkoofsa 3 gooteeti hidhatta. Hin dogoggoriin. Aslan jalqaba uummata keenya yeroo shari'aan teessanii, shari'aan tiyya iniitu, shari'aan tiyya maalidha, shari'aan tiyya waan akkanaa hin fidduu, akkasii la, akkasii miti, shari'aan ni fiddi. Keessattuu dirqama afaan Arabaatii fi afaan Ingiliffaa dubbisuun sirra dirqama. Yoo Arabii fi Ingiliffa dubbifte homa numa dhufte, shari'aan hin fedne hin jirtu natti hin fakkaatu. Shari'aan kan hunda keessa, amma kan hunda keessa shari'aan tan ta'e inuma hin qabne. Kan hunda keessa mi'a kan hunda keessaa inuma hin qabne. Kan hunda keessaa hin qabdu yoo ta'e abaarsa baangaalii qabdi. Shari'aan ta'e jechuudha. Kana hunda keessaa hin qabdu hin jedhamu, ni qabdi. Irra deebii ilaale, kan hunda keessaa akkamitti? Kan yaa 25 yoo dhabde, kan SM 3 yoo VP yoo dhabde, yoo ka NX dha yoo kan dhabde taate, yoo ka TK dhabde taate, hunda akkamitti dhabde? Kan hunda hin ni qabdi. طيب, amma kan itti aanu sitti. Inni itti aanu شهر إنترنت بالمحدود 25 ريال. Kuni hundi keessan hundi beektanii, VP 3 gooteeti riyaala 15 hidhatta. Kan itti aanu immoo VP 2 riyaala 3n أسبوع jedha. 7 يوم إنترنت بالمحدود 3 ريال. إرسالات kanarratti ergi jedha. Va pa lakkoofsa 2 irratti gootee 959 irratti achi ergita. Inni itti aanu immoo jedha, inni itti aanu immoo 1 يوم إنترنت jedha, غير محدود 2 ريال, riyaala 2tiin hidhata. Kuni tokkoma ka VP 3n baatiidha, VP 2n torbaanii, VP 1 immoo kan guyyaa tokkooti jechuudha. Riyaala 2n hidhama. Kun immoo riyaala 7n, riyaala 3 hidhama. Kun immoo riyaala 15 hidhama. طيب, inni itti aanu isa kana SM 1 dha. Kun kanallee ni beeytan jedhee yaada. 1 يوم إنترنت بالمحدود 1 ريال ونص, riyaala takkaa fi cinaadhaan hidhatta. Akkamitti gootee hidhatta? SM 1 gooteeti haala kanaatiin hidhatta jechuudha. طيب, inni itti aanu immoo 1 شهر إنترنت غير محدود riyaala 25n baatii takkaaf hidhatta. Riyaala 25n baatii takkaaf hidhatta. Akkamitti hidhatta? Kun akkuma sirra agarsiisu jiru kan NX2, qubee naa guddaa, xaa guddaa, lakkoofsa 2 gooteet 959 irratti gootee ergatta. Inni itti aanu immoo kunoo kana shari'aa takka takkaa qaba malee shari'aa guutuun hin qabu. 1 شهر إنترنت بالمحدود 10 ريال, riyaala 10 qofaan banaa baatii takka. Riyaala 10 qofaan baatii takka si fayyada. Akkamitti hidhatta? Na la S N 2 gootee hidhatta. Na la qubee sa na lakkoofsa 2 haala saniitiin hidhatta. Inni itti aanu immoo واحد شهر انترنت بالمحدود 25 ريال، وش اسمه، 15 ريال، 15 ريال hoyleen riyaala 15 jedhama. Baatii takkaaf riyaala 15 qofaan hidhatta. Akkamitti hidhattare? Na la qubee sa na 3 lakkoofsa 3, na sa na lakkoofsa 3 kanallee haala kanaatiin hidhatta. Amma kun yoo kanafa shari'aan hin qabne hin jirtu. Isa kana tiikituu kanaa fi SM waan sirii kanaa fi VP shari'aan hin qabne waan jirtu natti fakkaatu. Shari'aa hedduu irra baay'ee shari'aan hin qabne. Inni kun immoo maal jedha? Inni kagadii 7 يوم انترنت بالمحدود 7 شريعة، وش اسمه، 7 يوم jedha، 7 ريال jedha. 7 يوم انترنت، 7 يوم انترنت بالمحدود 7 ريال. Guyyaa 7 riyaala 7 qofaan, guyyaa 7 riyaala 7 qofaan. Inni itti aanu maal jedha? Inni itti aanu maal jedha? خذ باقات زين jedha. Riyaala 60n guyyaa 30 fayyadamuu ni barbaadda. Akkaataa itti fayyadamtu 3 1 2 gooteet 959 irratti ergite. Riyaala 20n illee jira, riyaala 7n illee jira, kan riyaala 5nis ni jira, riyaala 20nis ni jira, riyaala 60nis ni jira. Zeeniin inni kun shari'aa guutuu qaba. Kan riyaala 60, kan riyaala 20, kan riyaala 5 kana shari'aa guutuu ni qabdi. Ay, shari'aa ni qabdi. Akkamitti akka argachuu dandeessu? Mana message kan keetii keessa seentee social jettee irratti yoo barreessite haala kanaatiin si dhufuu danda'a. Hunda'uun haala kanaatiin fayyadamaan isin jedha. Warreen shabakaa bilaashillee barbaaddanii dhaqaatii telegiraama kan koo Muree Oromaan jedhaatii search godhaa. Muree Oromaan jedhiitii search godhi, haala kanaatiin argatuu dandeessa. Telegiraama kan koo jalaa wantoota baay'ee jira, shabakaan kunis ni jira. Warreen shabakaa bilaash fayyadamuu barbaaddanilleen haala kanaatiin jira isin jedha. Hedduu galatooma, ulfaadha. Kanatti aansuudhaan immoo warreen yuutuuba keenya faaraa taatan dhaqaatii yuutuuba keenya subscribe gochuu hin dagatinaadha. Dhaqaatii like, subscribe, Muree Oromaan jettee yoo haala kanaatiin barreessite si dhufuu danda'a. Maqaa chaanala keenyatii dhaqiitii subscribe godhi. Garaan jabaatiin istiin homaa siin gootu, dhaqiitii subscribe godhi. Haala kanaatiin irratti yoo barreessite si dhufa. Dhaqiitii barreessi, subscribe godhi. Muree Oromaan haala kanaatiin dhaqii barreessi, search godhi, dhaqi like, subscribe godhi. Yuutuuba viidiyoolee achi jala jiran dhaqii daawwadhu sinin jedha. Hedduu galatoomaa, ulfaadha. Istiin godhina, istiin godhina, I think istiin godhina. Istiin homaa isinin gootu, ilmaan koo. Inni akkasiin jedha. Warri shabakaa bilaashillee barbaadan ni jira, isiniif fidaa keessana dubbisuu dandeessanii. Hedduu galatooma, ulfaadha. Wanti hagamatti isin barsiisee yoo isinitti kan tolu taate like, subscribe, share gochuudhaan viidiyoo teenya nu gargaaruu hin dagatinaadha. Egaa kanuma isinin jedha. Shabakaan baay'ee jira, itti fayyadamaa. Warreen moobaayiliitis warreen sawaatis hedduu jira waan ta'eef itti fayyadamaa isinin jedha. Hedduu galatoomaa, ulfaadha, jabaadhaa, wal jajjabeessa, olmaa gaarii.